Dawaa bareeda ajaa'ibaa itti isiniif himaa, namni Rabbi isinii laaffise itti fayyadamtan. Dawaan suni maali jennaaniin, nama waa dagatu, waa dagachuu heddummaatu, akka daguun sun irraa ammootu haga tokko gadi buutuuf dawaan maa inni? Akkasuma nama sammuu isaa ammootu jabeessuu barbaadu, barumsarra cimaa tahuu barbaadu, akkasuma hifzii Qur'aanaa irratti cimaa tahuu barbaaduuf maaltu barbaachisa? Ulamaa Islaamaatti wayta dubbatan, "فإن تقوية الذاكرة من أهم الأشياء لدى الإنسان" jedhan. Ilma namaa biratti wanni akkaan barbaachisaa sammuu isaa qaruudhaa jedhan. Kanaaf wanni sammuu namaa qarumaa inni? Dawama isin martuu beeytan, garuu namni keenya waan tokko qofaaf itti fayyadama. Inni suni maa inni jennaaniin, afaan Arabatti لبان ذكر jedhaniin. لبان ذكر, لبان ذكر jechuun isa kana mul'ataami, isa kana لبان ذكر yookaan afaan keenyatti hixaana jechuu. Hixaanan beeytanii miti? Hixaana aarfatan san, manatti aarfatan, hixaana aarfatan kana ka afaan Arabaatiin لبان ذكر jedhamu kun sammuu namaatiif akkaan barbaachisa. Sammuu namaa qaruu keessatti, nama waa dagatu daguu san irraa hir'isuu keessatti akkaan barbaachisa. Gaafa tokko Ali ibn Abi Xaalib رضي الله عنه وأرضاه namni wahii itti dhufee فشكا إليه النسيان, ani waa dagadhaa, daguu heddummaadhaa, akkam tahaa jedheetiniin itti dubbannaaniin, Ali ibn Abi Xaalib "فعليك بلبان ذكر" jedheen. لبان ذكر kana, hixaana kanatti jabaadhu jedheen. Maaliif jennaan, فإنه يشجع القلب ويذهب النسيان, qalbii namaa tana ammootu jaynoomsaa jedhe, jaynummaa qalbii namaatiif kennaa jedhe, akkasuma ammootu daguu waan jedhamu namarraa adeemsisaa jedhe. Ali ibn Abi Xaalib رضي الله عنه وأرضاه nama kanaaf ammootu ibsa akkasii kenne jecha. Hixaanni yookaan لبان ذكر isa jedhamu kana akkamitti fayyadaman? Hin nyaatta, hin dhuyda, hin dibatta, maraanuu ima fayyadaman. Garuu ka qajeelatti ati itti fayyadamuu qabdu daguudhaaf, daguu qofaallee miti, ulamaa'iin wayita itti dubbatan dawaan isaa waan haganan jedhamu, nama garaan bokoku, garaa keessa rakkina qabu, akkasuma nama hirribni isa didu, nama ammootu wayita rafu akkasuma qaamni isaa oo'u dayfu, kana maraaf ammootu dawaadha. بارك الله فيكم. Akkam godhan? لبان ذكر kana hin fuutaa yookaan hixaana kana hin fuutaa, takka, lama, sadihi, afur, firema afur yookaan shanillee yoo itti dabalte waan ta'u, bishaan keessa buufta akkanatti, takka, lama, sadi, afur, shan, burcuqqoo wayii keessa buuftee, eegasii akkam goota? Hin bulchita. Galgala itti naqxee haga ganama bariitti maal ta'a isinitti fakkaata? Hin jijjiirama. Bishaan kuni guutuun baqee, bishaan kana keessatti inni kuni bishaan kana yookaan kara yoo mara boora ka ta'u taate kara booraatti yookaan ammootu adii akka aananiitti deebi'a jechuudha. Ganama wayitaate ammootu hirribaa kaata. Sa'aatii 12 bishaan keessa akka turu taate, galgala keessa bulchitee ganama gara maqooqaarratti dhuyda. Sammuu namaatiif akkaan barbaachisaa. Dhugaatii Rabbi ammootu ilma namaatiif gumaache keessaa waan sammuu namaa jabeessuu keessatti gahee guddaa taphatu jedhanii ulamaa'ii warri axibbaa'a irraa dubbatan waan taateef, hixaana kana aarfatuu qofaaf ittiin fayyadamina. Mee akkanatti illee itti fayyadamaatiin ilaala, ka dawaa namaa godhu Rabbii tokkicha waan taateef. Wanti ammootu daguu kana namatti heddummeessu jedhan ulamaa'iin kara waa 11, warri sagal, 10illee, 11illee laakkawellee ni jira. San keessaa tokko maa inni jennaaniin, كثرة أكل البصل jedhan. Yeroo hedduu shunkurtii nyaachuu. Shunkurtii diimtuu tanan beeytaniimi? Biyya keenya keessatti amma yeroo hedduu shunkurtiin qajeelatti nyaatamti, garuu bifa jijjiiratteeti ka isiin ammootuu nyaatamtu. Akkam godhan jennaaniin, waxii lukkuu ta'edhamtu akkam beeytaniimi? Waxii lukkuu san yoo xiqqaate wanni distii guute shunkurtii diimtuu tana guutuunuu jechuun ni danda'ama. Lukkuu barakamaaf keessa buusan malee isiinuu waxii lukkuuti malee foon lukkuuti miti beeka. Shunkurtiidha. Shunkurtii yeroo hedduu yoo nyaatan daguu namatti fiddii jedhan. Kuzbaraa isa jedhamullee, muka kuzbaraa jedhamu sanin beeytanii? Baala afaan biyya keenyaa kanatti waa afaan Oromootti hin yaadadhu maqaa isaa, kara waa sagalii laakkawan waan daguu namatti heddummeessu keessa. ومن ذلك أكل التفاح الحامض jedhan. Tuffaaha appilii qajeelatti ammootu haamida dhangaggaawu isallee yoo ka nyaatan taate, appiliin sunillee waan daguu namatti heddummeessurraa isa tokko jedhanii. Garuu ati maraafuu waan kasaaraa hin qabne, waan miidhaa sirraan hin geenne, kan amma si hime kana, لبان ذكر yookaan ammootu isa afaan keennatti hixaana jedhamu kana, akka nama isin hime kanatti mee bishaan keessa buusaatii ganama innuu hin jijjiiramaa, baqeetiniin ammootu jijjiirama waan taateef, akkasitti yoo dhugan nama yeroo hedduu waa dagatuuf akkaan barbaachisaadha jedhaniitiniin ulamaa'iin Islaama ammootu irraa haasawa waan taateef, warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu.